oduu waliin kanis ni wajjin turu ana fahamii ziyaadii amma oduu bal'inaan. Piroojektoonni misooma mootummaa shoorri adeemsa guddinaa keessatti taphatan olaanaa waan ta'eef hooggantoonni olaanoon hordoffii fi to'annoo taasisuuf qaban jaame. Kun kan jaame gamaagama hurmaana bara 2010 akka manni marii naannoo Hararii guyyaa irraan tanaa gaggeesseen dabalata qaban. Biiroon maallaqaa fi misooma dinagdee naannoo Hararii gabaa saraawwii piroojektoota misooma mootummaa kan bara baajata 2011 kurmaana 1ffaa dhiheessuun mariin irratti adeemsifamee jira. Yeroo kanattis pireezidaantiin naannichaa obbo Muraad Abdul Hadii akka ibsanitti waggoota darban naannichatti piroojektoonni mootummaa xumuraman yeroo karoorfame keessatti xumuramuu dhabuu isaaniitiif hanqina hordoffii hooggantootaati jechuun dubbataniiti jiran. Haa ta'u malee piroojektoonni misooma mootummaa qabeenya uummataati. Kan jaan pireezidaantiin hooggantoonni itti gaafatamummaa sirrii fudhachuudhaan hordoffii barbaachisu taasisuun akka irra jiraatus hubachiisaniiti jiran. Hooggantootaanis gabaasni raawwii bara baajata 2011 kurmaana 1ffaa dhihaatee mariin irratti adeemsifameeti jira. Itti gaafatamtoonni hojii mootummaa naannichaa raawwii kaapitaala baajata isaanii irratti yaadonni garaa garaa ka'anii yeroo fuulduraafis hojii kana caalu hojjechuuf kallattii ka'anii jiran. Xumuree irrattis piroojektoota misooma bu'uuraa mana qopheessaa magaalaa Harar raawwii irra jiran irratti mariin adeemsifamee jira. Yeruma kanatti piroojektoonni mootummaa waliigalteen isaanii yeroo hunda addaan cituun baajannii hojiif ooluu dhabuu isaatiin dhiibbaa guddaa uumuu ibsanii jiran. Bu'uuruma kanaan piroojektoonni kunniin boodatti harkifachuun isaanii baajata mootummaa irratti dhiibbaa guddaa waan fidaniif xiyyeeffannoon itti kennamuun akka irra jiraatu kallattiin ka'ameeti jira. Alaabaan eenyummaa fi maalummaa biyya takkaa gama hundaan ibsuun tan calaqqisiiftuudha. Jiiniyoon kololeessaa seenee wixata duraatti guyyaa alaabaa jedhamee kan kabajamu yoo ta'u, bara kanaas alaabaan keenya tokkummaa dimokiraasummaa keenyaaf dhaadannoo jedhuun guyyaa kaleessaa kabajamee jira. Gabaasni kan Tewodiroos Taaddaseeti dabalan isaa akkatti aanutti dhiyaata. Baranaas guyyaan alaabaa alaabaan keenya tokkummaa dimokiraasii keenyaaf dhaadannoo jettuun guyyaa kaleessaa kabajamee oleeti jira. Alaabaan biyya tokkoof sadarkaa kamiinuu uummata jiraatu kan ibsuu fi bakka bu'ummaa biyyaa fi uummataa kan ibsudha. Wantoonni uummataa fi hawaasni walitti dhufeenya akka qabaatan taasisan kan jiran ta'us miira uummataatiin kan mul'atu fi qabatamaa kan ta'e iddoo olaanaa kan qabudha alaabaan. Alaabaan kun seera biyya tokkoon hidhamee kan argamu fi kallattiilee kamiinuu eenyummaa biyya tokkoo kan ibsuu fi bakka bu'ummaa ta'uudhaan gahee olaanaa kan qabudha. Heerri mootummaa ifidirii keeyyata 3 irratti alaabaa Itoophiyaa ifaan kaa'eeti jira. Alaabaan heera mootummaatiin ka'ame kun yeroo ammaa Itoophiyaa addunyaa hafeen bakka buusuu fi humna agarsiisuu kan qabu yoo ta'u alaabaan kun saboota sablammootaa fi uummattoonni Itoophiyaa akkasumas amantiileen hundinuu tokkummaa fi walqixxummaadhaan abdii ittiin jiraatan kan calaqqisiisudha. Kun ta'uu isaatiin alaabaa kana yaadachuu hubannoo waliinii uumuu fi alaabaa ilaalchisuudhaan yaadota garaa garaa qopheessuun jiinii onkololeessaa seenee guyyaa wixata isa jalqabaa guyyaan alaabaa biyya Itoophiyaa guututti haala ho'aatiin ni kabajama. Guyyaa kaleessaatis mana marii bakka bu'oota uummataatiin sadarkaa biyyoolessaatti sirni kabaja guyyaa alaabaa qophiilee garaa garaatiin kabajamaa oleeti jira. Ejensii sabquunnamtii mootummaa naannoo Harar televizyiinii Harariirraa oduun saatanaaf jennee qilaan gammaan tana hordoftanii oduu waliin faamii ziyaadiin ture sagantaalee afaan Oromoo afaan waliin turte gaarii.